Akkam olta Minnesota. Warri online irraa warri Minnesota eessa dhaqee manni haphate jennaani 4 kiiloo dhaqanii jeen. Bakka sanaan isin gahe. Obbo Baqqalaa introduce godhi jedhanii hoggaa na ramadanii barreeffama dheeraa barreesseen ture waa'ee isaa. Inni garuu na faarsitee sin dhiisuu naan jee waan na doorsiseef barruu san dhiisee qabxii lama qofan waa'ee Baqqalaa gaafachuu isinitti himuu barbaada. Waggaa sadeen irraa yeroo oosaan pirezidentii ture as finnee turre yeroo gosan hidhaa bahe yoo yaadattani. Kanaaf yuunivarsiitiin Harvard fi yuunivarsiitiileen biraa scholars at risk hiree kennuufi barbaadanii mee xiqqoo turii PhD sanis fixii waggaa takkallee taanaaniin jennaan maal jee beektu barnoonni na eegaa borullee nan dhaqqaba barnoota qabsoo uummata Oromoo garuu har'a amma galee uummata kiyya wajji qabsaa'uu qaban jee galee jechuudha. Waggaa sadii fi hidhaa waggaa lamaatii ol booda ilmaan Oromoo miliyoonaan hogganee ilmaan Oromoo inni hoggane sun tarsiimoo inni lafa kaa'een mana hidhaa cabsanii isa baasanii wayyaanee 4 kiiloo keessa ari'anii tanaan nu ga'anii jechuudha galatoomin jaan. Qabxii lammataa yoo yaadattan mana hidhaa yoo jirutti qaama isaa hidhan malee sammuu isaa hidhaan turre achi keessaa hoggansa ciccimaa kennaa ture keessattuu qabsoo nagayaa kanarratti beekumsa guddaa waan qabuuf kitaabas waan katabee tureef qajeelfamaa fi ajaja nuu kenna ture. Yeroo sanitti wanni inni achitti dubbatuu fi wanni ala kanaan dubbannu baay'ee waan jala wal fakkaatuuf wayyaaneen baay'ee cinqamti turte. Kanaaf dhumarra gaafa inni ba'u deemu sani hin baafnaa mormii kana nurraa hambisaa jedhan. Kanaaf lakkii okay hin baate jaa isinummaan itti hima mormii nurraa haa dhiisu inni mana murtiitti hin bayaa naan jedhan. Isin itti hima jennaan ati itti himi naan jedhan akkamitti itti hima jennaan hin beeynami mana hidhaa keessaa bilbilaan si dubbisaa naan jedhan. Kanaaf nama mana hidhaa keessa taa'ee isaan hedduu cinqaa turee fi injifannoodhaan dhufee kanaaf baga achiin si ga'e hiree kanaan wal qabsiisee haqa walii galchuun barbaachisaadha. Akkuma qeerroon Oromoo mana hidhaadha isaa fi gootota kumaataman baasuu irratti qooda guddaa qaban bulchitoonni mootummaa naannoo Oromiyaatis tarsiimoo adda addaa hordofnu malee obbo Baqqalaa Dr. Mararaa fi hidhamtoota hedduu baasuu irratti shoora guddaadha taphatan. Dhiibbaa guddaadha keessaan godhaa turanii kanaafuu galatoomaan jaan. Dhumarratti Baqqalaa ni jaalattanii Mararaa ni jaalattanii hunda isaanii ni jaalattanii akkuma nageessan jee jaalalli bareeda garuu jaalalli humna guddaa isaanii hin ta'u. Kanaaf isin warri biyya alaa jirtan gama sadiin gargaara. Ka dandeessan maallaqaan gargaara. Warri beekumsa qabdan beekumsaan bira dhaabadha. Warri yeroo qabdan yeroo keessan kennaafi bifa kanaan yoo isaan cimsitan sir qabsoo fiixarra geessitan bakkaan gahuu irratti shoora guddaa taphachuu danda'anii kanuman jaa Baqqalaa Garbaa waltajjiin teeti. Akkuma mala keenyaa mala wal gaafannaa jirtu dhuguma jirtu fayyaa taa jiraadhaa. Guyyaa har'aa kana taa warri dhaabbatan maaloo taa fayyaa taa ulfaadhaa. Waaqayyo ulfina isiniif haa kennu. Har'a kanan asitti argamee fi galatuma isin galfachuu qofaa fi garuu namoonni tokko afaan kan hin beekne dana keessa waan jiranii fi dafaniis deemuu danda'u waan ta'eef isaanii nan galateeffadhee adeeman isaan. For the benefit of those of you who don't understand the Oromo language, maybe I have to say a few words to say thank you for coming here. The mayor of Minneapolis, the city council, and our brothers from Ethiopia, or from Somalia, our brothers from Afar and from Amhara, thank you very much for coming and showing your solidarity with the Oromo people here. Thank you very much indeed. This is a tradition of people who stand for justice, democracy, and freedom all over the world. Really, we are very proud to host you here, to have you here, and to attend and show your brotherhood to our people, and especially
the representatives of the city and the American government here. You know, we were not able to live in our country peacefully. We fled our own, ran to you, and you extended generously your resources and your place here. Thank you for your host. Thank you very much. Kan caalaa waan biraa jechuu hin barbaadu fayyaa ta'aa jedha. Gara dhimma kan keenyaatti deebina. Akkuma nama dubbadhe bakka kanatti har'a kanan argameef ani biyya kana kanan dhufee affeerameeti. Kanan affeerame dhaaba Solidarity Movement for New Ethiopia dhaaba jedhamu tokkoonidha. Waa'ee biyya keenyaa dhimma biyya keenyaa namoota mootummaa biyya kana keessa jiranii wajjin mari'achuufidha. Dudubbachuufidha. Haa ta'uutii eegan dhufee as ga'uu kootiif sababa kan ta'an as dhufuu kootiif mana hidhaa keessaa bahuu kootiif sababa qaamota ta'an namoota ta'an hundumaa galateeffachuun narra jira. Akkuma beeknu sadarkaan har'a jirru kana kan geenyu nama tokkoon yookaan dadhabbii nama tokkoon qofa miti. Dandeettii nama tokkoonis miti. Hundumti keenya karaa adda addaa kallattii adda addaatiin keessatti qooda fudhanneera. Kan qaamaan keessatti qooda fudhate, kan lubbuu isaa kenne, kan dhiiga isaa dhangalaasee dhiiga isaa caccabse qeerroon biyya keenyaa galataa argatu. Sodaa cabsee mirga isaatiif akka nama tokkotti kaabaa kibbaa bahaa dhiyaatii ka'ee mootummaa abbaa irree jala dhaabbatee mirga isaa qabachiisuuf ifaajii godhe hundumaatiif wareegama kaffale hundumaatiif seenaan bara baraan hin yaadata. Namoota biroonis namni hundumtuu akkuma hin jedhe namooti baay'een keessan asiisa ta'u warri biyya keessa jiraatan hiriira baatanittu kan barreeffama adda addaatiin kan qabsoo keenya deeggaraa turtaniittu miidiyaa irratti baatanii kan falmaa turtan haqa dhabiinsa irratti qabsoo geggeessaa kan turtan hedduun jiraachuu keessan nan beeka. Suuraa keenya baatanii bakka adda addaatti dhaadannoo dhageessisaa kan turtan bakka jirtanitti hundumatti galanni isin haa ga'uun jedha. Artistoonni bilisummaaf weellisan, faarfattoonni waa'ee haqaa, waa'ee dhugaa, waa'ee qajeelinaa faarfachaa turtan, abbootiin amantii yookaan namoonni amantii jilbeenfatanii nuuf kadhachaa turtan, kanneen masgiida keessatti yookaan mana keessanitti du'aa nuuf gochaa turtan hundumti keessan galanni keessan hin badin. Gaazexeessonnii fi gootonni miidiyaa hawaasaa dhimma keenya akka dhimma tokkootti akka dhimma cimmaa tokkootti fudhatanii halkaniif guyyaa rakkoo isaan irratti aggaamamu hundumaa dandamatanii dhimma keenya addunyaatti beeksisuuf hordofaa kan turtan hundumti keessan lafa jirtanitti galatoomaa isiniin jedha. Akkasumas yeroo rakkoo sana yeroo gidiraa sana maatiiwwan keenya bilbilaan iyyaafachaa kan turan qaamaan deemanii manatti dubbisaa kan turan bakka jiran ta'anii eessa buutee keenya hordofaa namoonni turan hundumtuu galata qabu galatoomaan isaaniin jedha. Biyya keessatti keessumaa biyya keessatti haleellaa ormaatiin namoota kufan ol qabaa kan turan kan gaggabaniif bishaan kennanii lubbuutti horaa kan turan keessumaa hakiimonni keenya gara laafinaan qabsaa'ota isaanii yaalanii lubbuutti horaa kan turan lafa jiranitti ammallee galanni isaaniif haa ta'u. Gartuun kun dhugaadhumatti
hospitaala keessatti illee namoonni rukutaman akka isaan hin yaalamne, yaala akka isaan hin arganne, dawaa akka isaan hin arganne, qoricha akka isaan hin arganne wayita taasifamutti lafa isaan kufanii jiranitti, mana isaan ciisanitti faana deemanii hordofanii yaalaa turan hakiimonni keenya. Beektota keenya keessaati kan akka hakiimota keenya qabsaa'ota isaaniif garaa laafe quuqama isaanii saba isaaniif kan agarsiise jira yoo jedhame waan jiru natti hin fakkaatu. Mana hidhaa keessa teenyee ergaa dabarsaa turre. Mataa adda addaati rakkoo uummata keessan yookaan lubbuu ilmaan keessanii darbeetiif gaddaa yookaan carqii gurraacha uffata keessan irra kaawwadhaa yookaan konkolaataa keessan irratti akkas godhaa yookaan akkana godhaa karaa kana mormii keessan agarsiisaa gadda keessan mul'isaa jennee mana hidhaa keessa teenyee ergaa adda addaa yeroo turre. Laguun gabaa akka gaggeeffamuuf wayita dhaamsa dhaamaa yeroo turre namoonni nurkaa fuutanii kana bakkaan ga'uudhaaf yaalii gochaa turtan shamarran dabbasaa keessan haaddattan attamitti isin mararu galanni keessan hin badin. Yeroo rakkoo sana dhiibbaan akkamiillee soorra jiru saba isaaniif aantummaa agarsiisuuf jecha qajeelfama isaanii kennamaa ture didanii yookaan gara tokkotti qabanii uummata isaanii irraa harka qabaa kan turan lammii isaanii golgaa kan turan miseensota poolisii Oromiyaa galateeffachuun barbaada galgalli isaanii. Hunda caalaa immoo hafuura himmoonaa, hafuura tokkummaa, hafuura waliif quuqamuu, waliif yaaduu, waliif birmachuu, hafuura garaa waliif laafuu kan nuuf kenne Waaqayyo Gooftaaf galanna ta'u. Dhumarratti bifa kamiin iyyuu qabsoo kana keessatti qooda fudhachaa kan hin turre garuu warraa jalqabee qabsoo kanatti makamuu kan barbaadan har'a murteeffatanii kan galaniif galanna ta'u. Isaaniinis galateeffachuun barbaada. Namni har'a mana kana keessaa qabsoo saba isaatii bira dhaabbachuuf utuu hin murteeffatiin bahu tokko illee jira jedhee hin yaadu. Kanarratti waan an kaasuu barbaade walumatti hin qabe malee qabsaa'ota wariin jedhu fakkeenyaatiif karaa shamarraniif karaa hawwan keenya dubbachuun yoo barbaachise hakiimota keessas jiru, poolisoota keessas jiru, warra kufanii warra bishaan namatti warra kufe warra kaasan keessas jiru. Kanattan qofaatti isaanii hin ilaalle. Dubartoonni keenya bakka hundumaatti fakkeenyaatiif mana hidhaa nuti turre keessatti bakka dhiirrilee dhufee nama dubbisuu sodaatu keessatti dubartoonni keenya qabsoo isaan geggeessaa turan akka malee guddaadha. Kanaatiif warra nu wajjiniin dadhabaa turan warra galaa baatanii halkanii fi guyyaa nu wajjiniin dadhabaa turan bakka buuteen keenya yeroo dhibamu hordofanii miidiyaadhaan gahaa warra turan qabsaa'ota maatii keenyaatiif galanna ta'u. Kana eegan jedheen booda har'a xiqqoo maalirra jirraa bor immoo maalitti adeemna isa jedhuun gabaabsee wanta tokko dubbachuu barbaada. Guyyaa har'aa kana Oromoon lafa galeessaa hin jiru. Waggaa lamaaf walakkaa dura bakka kana dhufeen ture. Gaafa as dhufee fi har'a akkaataa tokko miti kanan deemu. Biyya sana keessattis akkuma kana. Har'a akka kaleessaa mataa keenya gadi qabannee adeemnu biyya keenya keessatti.
mataa keenya ol qabannee deemuu dandeenya jira. Har'a sodaa cabsinee jirra. Sodaa irratti kaanee jirra. Warra taankiidhaan meeshaa guguddaadhaan nu dura dhaabbatu. Nummoo harka keenya duwwaa karaa nagaa obbolummaa fi jaalalaan dura dhaabbannee moonee jirra. Miseensonni hidhamtoonni baay'een hiikamanii jiru. Kan itti dabalamanis hin jiru, kan achitti hafanis hin jiru. Haa ta'u iyyuu malee hidhamtoonni siyaasaa hedduun hiikamanii jiru. Maaster pilaanii isaan ittiin eenyummaa keenya balleessuu barbaadan, aadaa keenya balleessuuf turan, nu hin buqqisanii ofii isaaniitiin nama biraa irratti dhaabuuf turan, har'a qabsoo ilmaan keenyaatiin cabee jira. Dhaabbatee jira. Gatiitu itti kaffalame. Wareegamatu itti ba'e. Lubbuutu itti kaffalame. Garuu har'a ta'ee jira. Kanaaf jijjiiramni biyya keenya keessatti har'a mul'ata. Oromiyaa keessatti akka kaleessaatti bulaa hin jiru. Akka kaleessaatti sodaannee maaltu natti dhufa jechaa hin jiru. Mana keenya keessatti, biyya keenya keessatti nagaadhaan deemnee sosochoonee galuu danda'ee jirra. Kana gochuu danda'ee jirra. Kun akka inni tolan dhufne hundumti keessan iyyuu beektu. Haadhaaf abbaa fi ilmi waliin hidhamaniiru. Haati manaaf abbaan manaa waliin hidhamaniiru. Haadhaa fi mucaan wajjiniin du'aniiru. Wajjiniin gatii kaffalaniiru. Maatiin meeqa addaan ba'eera. Gatii guddaatu itti kaffalame. Haa ta'u iyyuu malee har'a asirra geenyeerra. Lafa har'a jirreetu akka booddeetti hin deebineef gara fuulduraatti qabsoo guddaatu nu eeggata. Jijjiiramni amma jiru kan abdii namaa kennuudha malee galma isaa kan ga'e miti. Kanaatiif qabsoon ammallee hin barbaachisa. Mootummaan dhugaa kan ofiin keenyaan filanne dhaabbachuun nurra jiraata. Mootummaa harka keenyaan filanne utuu sagaleen korojoon hin hatamin, utuu sagaleen olii gadi hin dhaamin, utuu doorsifamnee sagalee hin kennin, utuu sagaleen nuti kennine nama biraaf hin lakkaa'amin, utuu ni mo'amte jedhamee ni mo'ame abbaa aangoo hin ta'in, namoota maqaa qaban, namoota saba isaaniif oo'an, namoota sodaa waaqaa qaban, namoota lammii isaaniif garaa laafan hamma filannee mootummaa mana maree mootummaa keessatti galchinuutti qabsoon keenya itti fufaarras. Namoota akkasiiti kan nuti arguu dandeenyu. Haqa dhugaa kan nuti argachuu dandeenyu namoota ofii keenyaan filanneen gaafa bulleedha. Biyyi kun amma har'aatti namoota ofii isaatiin filateen bulee hin beeku. Abbuma humna qabutu utaalee irra ba'ee bitaa ture. Kanadha kan nuti dinnee mootummaa abbaa irreef harka hin kenninu jennee mootummaa ofii keenyaan filanneen buluu qabnaa jennee amma haasaarra kan jirruuf kanaaf. Isa amma dhufu kana waggaa 2019 fi 2020tti mootummaa mataa keenyaa kan ofii keenyaan filannee ni qabaannaa kun dirqamaa fi itti gaafatama keenyadha. Ammaan booda qoosaan hin jiru. Nuugameera, dadhabneera. Sabni dhidhiitame yeroo inni itti kana caalaa dhiitamuu dadhabu ni dhufa. Amma yeroon isaa hin ga'e. Waan hundumtuu daangaa qaba. Obsis daangaa qaba. Callisis daangaa qaba. Kana caalaa obsuu hin dandeenye. Hamma obsuun nurra jiru caalaa obsinee. Mootummaa mataa keenyaa
barbaanna. Egaa jijjiiramni jira haa jennu iyyuu malee rakkoon ammas ni jira jedheera. Bakka hedduutti bakka hundumaatti keessumaa Oromiyaa fi naannoo Amaaraa keessa labsiin yeroo hatattamaa labsamee jira. Ammallee lolli nurraan dhaabbatin jira Oromoo keessatti. Uummatoota nagaa, uummatoota obbolaa walitti buusanii warra kuchisuun ammallee dhaabbatin jira. Isaaniin qabatanii gidduu seenanii uummata keenya rukutuu lafaa bakka isaarraa buqqisuun ammallee itti fufee jira. Daldalli seeraa alaatiif jecha ammallee uummata walitti buusanii wal ficcisiisuun ammallee dhaabbatin jira. Waa'een Finfinnee ammas deebiin argatin jira. Waa'een mirga nuti Finfinnee irraa qabnu ammas deebii hin argatin jira. Namoonni namoota keenya ajjeesanii bishaan itti naqan, kan boollatti gadi naqan ammallee seeratti hin dhiyaatin jiru. Seeronni abbaa irrummaaf sababa ta'an ammallee hin jiru. Namoonni keenya kan biyya isaanii jaallatan, saba isaanii jaallatan akkatti biyyatti galanii qabsaan ogummaa isaaniif beekumsa isaanii akkatti saba isaaniif kennan dhabanii biyya alaa jiraatu. Seeronni kana godhan ka'uu qabu. Mootummaatti akka dhaabaattis kan nuti dhiyeessaa jirru jira kanuma. Maree yookaan waliin dubbii gara fuulduraatti ni ta'a jennee yaadnu keessatti ajandaan keenya inni guddaan seeronni dhaabbilee tokko shororkeessaa dhabaluudha jedhanii akka isaan biyya keessa hin seenne, akka isaan biyya keessa hin sochoone godhan isaan kun ka'anii namoonni hundumtuu biyya isaaniitti nagaadhaan galanii siyaasa biyya sanaa keessatti qooda fudhatanii yoo fedhan dorgomanii yoo uummanni sagalee kenneef mootummaa akka isaan ta'an gaaffii gaafachaa jirra nuti. Ammallee hidhamtoonni hin lakkifamin inni jiru. Kanaatiif hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa keessa jiran ammallee akka isaan gaafatan gaafachaa, akka isaan hiikaman gaafachaa jirra. Uummanni keenya miliyoonaan lakkaa'amu qe'ee irraa buqqee qe'ee isaatti akka deebi'uuf gaafachaa jirra. Ammallee hojii guddaan nu eeggachaa jira. Dirreen siyaasaa ammallee akkuma cuqqaalametti akkuma cufametti jira. Nama gara biraa osoo hin taane biyya keessa socho'anii hojii siyaasaa hojjechuu miti mana keenyatti gallee maatii keenyallee gaafachuu dadhabnee jirra. Kun hundumtuu akka ka'uudhaaf gaaffii otoo walirraa hin kutin gaafachaa jirra. Kanaaf gabaabamatti qabsoon nu eeggatu guddaadha. Haa ta'u iyyuu malee mirgoota haga ammaa arganne akkamittiin arganne uummanni keenya kaabaa kibbaati bahaa dhiyaati akka nama tokkotti sababii ka'eef injifannoo kana argachuu dandeenye jirra. Biyya keenya keessa har'a biyya Oromiyaa keessa yoo achi deebineef ati dhaaba siyaasaa isa kam keessa jirta yookaan ati abaluu waliin jechuun hin jiru. Ati amantii isa kam keessa jirta waliin jechuun hin jiru. Ati bakka kamitti eessatti dhalatte waliin jechuun hin jiru. Gaafa inni tokko tuqame hundumatu tuqama. Gaafa inni tokko rakkoo keessa jiru bakka hundumaatti walii birmachuu jalqabnee jirra. Garaagarummaan gidduu keenya jiru uleen warra nu bituus tokko nu taasisee jira. Rakkoon nurratti tures buqqa'uunis tokko nu taasisee jira. Isin warri biyya kana keessa jirtan maal akka isin hojjechaa jirtan hin beeknu. Biyya bilisummaa qabu keessa waan jirtaniif uleen isin irra hin jiru waan ta'eef adda adda facaatanii yoona wal qoodaa jirtu ta'ee waan isin hojjechaa jirtan isintu beeka. Garuu nuyi ergaa nuti biyyaa fudhannee dhufne nuti tokko taaneerra nuti warra qilleensa nu gidduu galchuuf yaalan of keessaa baafneerra. Isin immoo maal gootu, maal hojjechaa jirtu, isin immoo maal hojjechaa jirtu jedhiitii dhaamsa keenyatti nu gahi kan jedhu uummanni Oromoo nu argeera. Waan qabdan yoo isin natti himtan uummataaf deebisee nan hima. Waan hamaa akkas natti hin himne abdiin qaba. Rakkoon gidduu eenyu gidduu illee yoo jiraate
utuun dubbii kana biyyaan ga'ee maqaa isin hin balleessin akka raawwattan. Egaa dubbii koo gabaabsuun narra jira. Utuu haasofnee baay'ee ture. Anis baay'een jaalladha. Isinis haasaa utuun dubbadde akka isin barbaaddan nan beeka. Garuu xiqqoo yeroon isaa nurraa deemaa jira. Kanaaf gabaabaadhumatti wanta tokkoon isinitti himuu barbaada. Nuti akkuma sila jedhe 2011, 2019 fi 2020tti guutummaa Oromiyaa keessatti aangoon harka keenyatti fudhachuu barbaadna. Mootummaa amma jiru wajjiniin namoonni keenya namoonni filatamanii achirra jiran ni jiru. Waan Oromummaa irratti waan isaan deeggaruu qabaachuu qabna. Deeggaruu dandeenya. Haa ta'u iyyuu malee isaan sagantaa siyaasaa mataa ofii qabu. Nuti sagantaa siyaasaa mataa keenyaa qabna. Hirkannaa eenyullee kan hin qabne, eenyurraas qajeelfama kan hin fudhanne, ormarraatis hirkoo waayii tokko kan hin qabne, ijaarsa qulqulluurraa kan dhufne, amma saba keenya abbaa aangoo taasisuu barbaanna. Nu bira akkas hin dhaabbattan barbaanna. Yeroo tokko namoonni amma biyya keessatti akkas ta'eera maaliif yookaan garuma tokkotti maaliif hin deemtanii kan jedhan kaasuu dandeessu fakkeenyaatiif. Garuu gabaabsee wanta tokkoon isinitti hima. Nuti dhaaba bilisa karaan adeemsa keenya beekamaadha. Bilisummaa keenya eegganne, independensii keenya eegganne jechuudha. Dhaaba kamii wajjiniin iyyuutu walitti rirgatin biyya keenya keessatti dorgomne rakkoo isaa wajjin rakkanne saba keenya wajjin bal'ina isaa wajjiniin bal'achuu, rakkoo isarra jiru wajjiniin qolachuu, wajjiniin jala dhaabbachuutti namoota amannuudha. Kanaatiif nuti mataa keenya dandeenyee sagalee arganneen yoo dandeenya ofii keenyaa mootummaa yookaan immoo warra biroo wajjiniin walitti dabalanii akka sagalee qabnutti mootummaa ijaarrachuuf barbaanna. Dhaaba kamii waliin illee walitti makachuu, walitti rigachuus hin barbaannu. Kana warri nu deeggartan yaada keenya nu deeggartan nu deeggera, nu bira dhaabbadha. Garuu akkuma sila isiniin jedhe ammaan booda Oromoon tokkollee dirree qabsootii ala ta'uu hin danda'u. Oromoon tokkollee dirree qabsootii dirree seenaa keessaatii ala ba'uu hin danda'u. Namni waan hin argine wal fakkaata malee unuma wal arga. Unuma wal iyyaafata. Eenyu maal akka gochaa jiru, maal akka hojjechaa jiru unuma wal iyyaafata. Yoollee waan tokko gochuu yoo dadhabne unuma wal gaafanna. Seenaa irratti unuma wal gaafanna. Eessa dhaabbanna qabsoo saba keenyaa keessatti? Saba gabrummaa jala jiru, saba hacuuccaa jala jiru kana keessaa baasuuf karaan tokko yoo ta'uu dide karaa biraa, karaan sun yoo ta'uu dide ammas karaa biraa yaaluun barbaachisaadha, dirqamas. Namni kana ala ta'u bor seenaa biratti itti gaafatamuun isaa hin oolu. Kanaatiif isee kana nuu qabadhaa. Akkuma sila obboleessi koo nageessaan jedhe namoonni nutti makamuu barbaadan karaa kallattii dhaaba keenyaa qabsaa'uu dandeessu. Yoo kana ta'uu baate immoo karaa dhaaba feetanii qabsaa'uu mirga keessanii. Nuyi bilisummaadhaaf falmina waan ta'eetiif bilisummaa keessan mulquun barbaannu, dirqamaan nutti dabalamaa jechuun barbaannu. Abbaan fedhe abbaan itti tole karaa kallattii keenyaa deemuu danda'a. Abbaan hin feene immoo karaa biraa qabsaa'uu danda'a. Garuu qabsoo malee taa'uun hin danda'amu. Bu'aa qabsoo nama gara biraa taa'anii haammachuun hin jiru ammaan booda. Abbaan ofuma isaaf qabsaa'uu qaba, mirga isaaf qabsaa'uu qaba. Biyya kana keessa jiraattan iyyuu malee biyyi keessan isheen dhugaa ishee sanadha. Kan ijoollee keessan ishee sanadha. Lafa handhuurri keessan itti awwaalame sana isheedha biyyi keessan. Yoo isinitti tole illee hagam yoo qabaattan illee biyyan qaba jechuun sammuu keessanitti waan salphaa miti. Biyyan qaba jechuun biyyan qabu biyya ormanna irraa fudhate jedhanii abdii kutachuun du'a dura du'uudha. Kanaaf biyyan qaba, lammiin qaba, lammii ittiin boonan tokkotu jira. Mucaa keessaniin naqi ilaali.
mucaa keessaniitiin deemii ilaali biyyan qaba dhaqi biyyatti gallaa jechuun waan tokkodha. Sammuu namaa keessatti waan tokko namaa fida. Kanaaf waa'ee biyya keessanii salphaatti hin ilaalinaa. Jabaadhaa. Qabsoo keessatti qooda fudhadhaan isiniin jechuu barbaada. Wanta tokkitti duwwaa dabaleetan isinii xumura. Wanti biyya kana keessatti hojjetamu waan biyya alaa waan biyya keenya keessatti hojjetamu irratti dhiibbaa guddaa qaba. Nuyi tokkummaa tolfanneerra jenneerra gidduu keenyatti. Karaa miidiyaa keessumaa karaa sooshaal miidiyaa kana wantoonni barreeffaman tokko tokko hin jiru. Dargaggoota as jirtan namoota sooshaal miidiyaa irratti bobbaatanii jirtan adaraa keessan wanta tokkoon isin gaafadha. Wayii tokkoon isin kadhadha. Waan barreessitan hundumtu waan isin barreessitan hundumtu ergaa isin ergitan hundumtu akka inni dhiibbaa qabu bara. Yookaan dhiibbaa gaarii qaba yookaan dhiibbaa hamaa qaba. Yookaan biyya jaaraa yookaan biyya diiga. Yookaan tokkummaa saba keenyaa ijaara yookaan tokkummaa saba keenyaa diiga. Isa kana nuu bara. Tokkummaan kun dhiiga guddaatiin dhufe. Isa ijoolleen keenya dhiiga itti kaffalan nama nu duraa diiguun barbaanne. Dhiiga namaatiin taphachuu jechuudha. Biyya kana keessa taa'anii biyya bilisummaa keessa taa'anii waan hundumaa barreessuun ni danda'ama. Achitti garuu dhiibbaa qaban irratti. Adaraa keessan isa kana nu eeggadhaa. Waan barreessitan saba keessaniif jecha waan of qusachuun isinirra jiru of qusadhaa. Waan of qusachuun isinirra jiru yoo miidhamtan illee akka nama tokkotti miidhamaa dhiisaa. Waan saba bal'aa miidhu, waan saba kana addaan qoodu, addaan diigu, waan booddeetti isa deebisu, waan bilisummaa isa gara booddeetti harkisu, waan diinaaf karaa banu hin hojjetinaan barreessinaa. Adaraa keessan kana nuuf godhaa. Dargaggoonni warri sooshaal miidiyaa irra jirtan walis gorsaa kana walitti himaa. Biyya keessan hin diiginaa. Seenaan isin gaafata, waaqni isin gaafata. Biyya keessan ijaaruu irratti malee biyya keessan diiguutti saba keessan ijaaruu irratti malee saba keessan diiguu irratti hin bobba'inaa. Arrabsoo hin taane waliin arrabsinaa, walitti hin dubbatinaa. Ilmi abaluuti inni abaluuti iddoo akkasitti dhalate inni amantaa akkasitti inni maaluuti waliin hin jedhinaa. Yaadaan namni walitti mormuu barbaadu yaadaan akkas jedhee kaase sababii akkasiif sirrii natti hin fakkaatu jedhan gaadha. Yaadaan waliin falmaa. Yaadaan waliin falmuun yaada namaa guddisa, beekumsa dabala, beekumsa guddisa. Garuu abalu ilma abalu yookaan ansin beekuu maaloo jedhanii cubbuu walirra kaa'anii ittiin wal diiguun saba keenya diiga. Aadaa keenyas miti kun. Aadaa hin barbaachifne nutti hin fidinaa. Kana yoo goone biyya keenyas biyya badhaatu biyya nagaadhaan keessa jiraatan taasifna. Ofii keenyaa wajjiniinis saba keenyaa wajjiniinis saba biraa wajjiniinis nagaa jiraanna. Addunyaa kanas lafa qabbanaa taasifna. Yoo ta'uu baate garuu ofumti keenya lafuma jirru abidda fitti taasifna jechuudha. Kanaaf adaraa keessan kanarratti akkasin xiqqoo of nu eeggataniin isin akeekkachiisuu barbaada. Waan na dhaggeeffataniif Waaqayyo isin haa eebbisu. Fayyaa ta'a.